Allatii qad tughayyiru al-fahma at-taqliidii, akka dur namni itti Tawraat hubat, Injiil hubataa ture ka jirjiirtu. Wanni kitaaba san irra jiru. Wanni kitaaba harkaa, barruulee harkaa ta dur san irra jiru, waan namni Injiil irratti hubataa dhufe san jirjiirti. Kamaa abbara bidhaalika ahadu kibaari al-qasaawisa, Qeesi irraa namni guddaan tokko akkana je'e, Wa huwa al-Qeessi Paawal, Paul Defan jedhaniin, ahadu ru'asaa'i al-kanaa'is, hoogganaa kaniisaa, al-kubraa fii Waashinton, biyya Ameerikaa keessa, inna makhxuuxaati al-bahri al-mayyiti je'e qeesichi sun, ka Waashintonitti wanni hoogganu bataskaana, inna makhxuuxaati al-bahri al-mayyit, hambaan barruulee ta Bahr al-Mayyitii argamte, wa hiya min a'dami al-iktishaafaat, waan warri barbaadu, warri waa qoratu mul'ise irraa irra guddoo wahiiti. Munzu quruunin adiida, jaarraalee meeqa keessa. Qad tughayyiru al-fahma at-taqliidi lil-Injiil, Injiil akka dur nuti itti hubataa turre irraa ta jijjiirtu. Li'annahu dhugaa hedduu keessa jira. Injiila amma harki namaa keessa gale kanarra ka barruu sun waa hedduu of keessaa qaba. Akka dur nuti itti baraa turree barsiisaa turre ka jirjiiru isa keessa jiraa jedhe. Waqad jaa'a fi haadhihi al-makhxuuxaati bin-nass, nassiidhaan dhufe saxraan. Inna Iisaa akkana jetti barruun achi keessa jiru. Inna Iisaa kaana masiyyan. Masiyya al-Masiihiyyiin, Iisaan ergamaadha, gara Masiihiyyootaa ergame. Wa anna hunaaka, ammallee isa malee as jira, Masiyyan aakhara, ergamaa birootu Iisaa malee jira jetti barruun sun. Barruun makhxuuxaanni sun. Iisaan Masiihiyyootatti ergame. Ergamaa birootu isa malee jira. Masiyyan jechuun kun lughaa Armiinitti ta'anii rasuulan jechuudha. Amma sii galee? Rasuula jechu. Lidhaalika akhbarahumul masiihu qaa'ilan, akkana je'een Iisaan, Ibnul bashari zaahibun, ilmi namaa ni deema gama Rabbii isaa je'e uf baane. Ilmu ibnul bashar, ilmi namaa an kanin isin keessa jiru kun ani niin deema. Wal faarqaliix min ba'dihi, Eega ilmi namaa kun ka isin jidduu jiru kun deeme, isa booda Faarqaliixi dhufa. Yajii'u lakum bil asraar, iccitii ajaa'ibaa qabatee isinii dhufa. Wa yufassiru lakum kulla shay, waan isin itti haajamtan hunda isiniif hiika. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay, waa hunda isinii hiika. Wa huwa yashhadu lii, ragaa naa baya akkan an nabiyyii ta'e. Kamaa shahidtu lahu, akkan anilleen dhufiinsa isaa ragaa baye. Amma sii galee?